Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed gaafiif deebii gaazexeessitoota biyya alaatii fi biyya keessaa lakkoofsaan hedduu ta'an waliin taasisaniin qabiyyeelee sadarkaa biyyaatii fi idila addunyaatitti hedduutu dhihaatee fi deebii irratti kennaniitiin jiru. Dhimmoota qaala'iinsa jireenyaa fi gabaan tasgabbaa'uu dadhabuu, yakkoota bakka bakkatti mul'atanii fi nagaaf tasgabbii irratti dhimmoota jiranii fi kanneen biroo hedduu irratti gaafiif kan dhihaateef yoo ta'u, gaafii gama raadiyoo sagalee Ameerikaatiin dhimma afaan Oromoo afaan hojii federaalaa taasisuu irratti yaadamaatiin tureen gaafatameef. ሙክታር ጀማል እባላለሁ ከቮይስ ኦፍ አሜሪካ ነኝ። የቋንቋ ፖሊሲን በተመለከተ ነው። በተለይ አፋን ኦሮሞ ሁለተኛ የፌደራል የስራ ቋንቋ እንዲሆን የተለያዩ የቀረቡ ጉዳዮች ነበሩ። መልሰው በዛው ከሰሙ ወይ ደግሞ ዶክተር አብይ fakkeelota biyyoota ollaa kanneen akka Eertiraa, Jibuutii, Suudaanii fi kanneen biroo kaasanii sirna hojii isaanii keessatti afaan lamaa sadii fayyadamuun biyyoonni akka itti fayyadamanii wal danda'anii waliin jiraataa jiranillee fakkeenyaaf ibsanii jiru. Itoophiyaa keessattillee afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'uun biyyattiidhaaf bu'aa kan qabu wal dandeettiillee kan cimsuudha. yaada gama gaariitiin hubatamulleedha jechuudhaan deebii itti kennan. ኦሮሚያ ውስጥ ብቻ የሚነገር ቋንቋ አይደለም። በትግራይ ክልል በራያ አካባቢ ቁጥሩ ያነሰ ቢሆንም ኦሮምኛ ይነገራል። በአማራ ክልል በዞን ደረጃ ይነገራል። በደቡብ በጣም በርካታ ብሔሮች ኦሮምኛ ይናገራሉ። ቤኒሻንጉል በመቶ ሺህ የሚቆጠር ህዝብ ይናገራል። ጋምቤላም ቁጥሩ ቢያንስ ይናገራል። በሶማሌም በሐረሪም እንደዚሁ ሁሉም ክልል የሚነገር ስለሆነ በጣም በርካታ ህዝብ ስለሚናገረው ናሽናል ላንጉዌጅ ቢሆን ጥሩ ነው የሚል ጥያቄ ይነሳል። ይህን ጥያቄ በጣም በቀና አይን ነው ማየው። በቀና አይን ማየበት ምክንያት ኦሮሞ ኢትዮጵያ ሀገሬ ናት፣ ቋንቋዬ ባህሌ ኢትዮጵያ ውስጥ ማደግ መስፋት አለበት ሲል ትልቅ ደስታ ይሰጠኛል። ኢትዮጵያ ሀገሬ አይደለችም ሲል ብቻ ነው የሚያስቀየመኝ። tasgabbii dhabuu naannoo Sumaaleetiin wal qabateetiniin naannoo daangaa Oromiyaatii fi gama dirree dhawaattillee walitti bu'iinsonni hammaataa turuun isaanii ni yaadatama. Isa kanaan wal qabatee aangoorraa kan kaafaman pirezidaantiin naannichaa kan dur obbo Abdii Mohammed haalli isaanii maalirra jira hegereen hoo kan jedhu gaafiidhaan muummicha ministeeraatiif dhiyaatee jira. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed eenyumtuyyuu taanaaniin kan aangoo dahoo godhachuudhaan lammiilee irratti dabaa fi rakkoo hiraara geessu itti gaafatamummaa jalaa hin bahuudhaan dubbatan. Keessaawuu rakkoo fi dararaa naannoo Sumaaleetitti mul'ataa ture hidhamtoota qorachuudhaaf maloonni itti fayyadamaa turan kan fiilmiidhaa fi seenaadhaan yoo haasa'ame malee dhugaa namatti hin fakkaanne hidhamtoota waraabessaa fi leencoolliin hanga hidhuutitti garjabinni hojjetamaa turuu dubbatame. Haaluma kanaa fi kanneen birootiin wal qabatee hegereen pirezidaantichaa kan seeraan ilaalamuu fi eenyumtuyyuu gaafa daangaa isaa darbe kanumatu eeggata jedhan. የሶማሌው ፕሬዝዳንት ዕጣ ፈንታ ምን ይሆናል? ያው ህግ ይወስነዋል። እንግዲህ እሱ በህግ የሚታይ ነው። አብረን እናያለን ዕጣ ፈንታቸው ምን እንደሚሆን። ግን እሳቸው ሌሎችም ወንጀል የሰሩ ሰው ስልጣናቸውን በአግባብ ያልተጠቀሙ ግለሰቦች ያው በህግ ይጠየቃሉ። Gaafii gama biraa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed gaazexeessitootaaf deebisan keessaa dhimma humna addaa naannoo Sumaalee yookaan liyyuu poolis jedhamuuti. Akkaataan jaarmaya humna kanaa kan seeraan hin bu'uureffamnee fi seera beekanii hojjetan jechuun kan hin danda'amneedha. Maatii tokkoon dalla'amee dantaa namoota dhuunfaa kan raawwataa turan ta'ulleedha. Dr. Abiy kan kaasan. የሶማሌ ልዩ ኃይል ሙሉ በሙሉ ህገ መንግስቱን አውቆ በዛ የሚመራ ነበር ማለት አይቻልም። እዛ ውስጥ የቤተሰብ ስብስብ አብዛኛውን ኃይል ይዞ ከህግ ውጪ የግለሰቦችን ፍላጎት ለማራመድ ለማሳካት ሲሰራ ነበር። ሶማሌ ጀመርነውን የማስተካከያ ስራ በሁሉም ክልሎች በፌደራልም እያጠናከርን እንቀጥላለን። በጊዜ ብዛት እየጠራ መሄድ ይሆናል። Dhimmi du'a hoogganaa ol aanaa hidha guddicha Abbayyaa Injiinar Simmanyaw Baqqalootiin wal qabateetiin jiru haasaa keessanii fi waan isin dubbattantu sababa ta'e jedhameetiin kan haasa'amuun yaada maal qabduudhaan kan gaafataman muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed inni kun waan anaan wal qabatu tokkollee hin qabu jedhan. Inumayyuu kan ilaaluu qabnu gama biraatiin hidhi Abbayyaa waggaa 5 keessatti xumurameetiin tajaajila kenna jedhamee yaadame waggaa 8 illee ga'ee tarbaayinii tokkoyyuu maddisiisuu dadhabuun sababni isaa maali jenneetiin yoo kan duubatti xiinxalinu taate haala rakkoo hoggansa pirojektichaa rakkoo diizaayiniitii fi kontiraaktara dhaabbata Miitek jedhamuuf kennameedha jedhan. Keessaa dhaabbanni Miitek pirojektii kana kontiraata fudhateetiin hojjetaa ture pirojektii akka kana hojjechuun haa hafu kanneen arganillee hin beekne turaawwataa turaniidhaani. Dr. Abiy kan dubbatan rakkoo kufaatii kanaa jechuun garuu rakkoolee bu'uura Injiinar Simmanyaw irraa maddanii miti jedhan. Kufaatiillee taanaaniin akka biyyaatitti milkiillee osoo milkaa'ee jiraatee milkii Injiinar Simmanyaw qofa hin ta'uu tureedhaani kan isaan dubbatan. የኢንጂነር ስመኘው ሞት ከአንተ ንግግር ጋር ይያያዛል ለተባለው መጨረሻም የፕሮጀክት ጥያቄ ተነሳው ከኔ ንግግር ጋር ይያያዛል ብዬ አላምንም።
ምክንያቱም ኢንጂነር ስመኘው በሙያው ለረጅም ዓመታት ኢትዮጵያን ያገለገለ ምርጥ ሙያተኛ ነው። የአባይ ግድብ ስኬትም ሆነ ውድቀት በቀጥታ ከኢንጂነር ስመኘው ጋር ብቻ መያያዝ አይደለም። ቢሳካም እሱ ብቻ እንዳሳካው ቢበላሽም በሱ ምክንያት እንደተበላሸ ማሰብ ትክክል አይደለም። የአባይ ግድብን በሚመለከት ሰፋ ያለ ነገር ማሰብ ያስፈልጋል። Rakkoo biyya keessatti akka qaala'iinsatii fi jiruun hammaachuu hojii dhabdummaadhaan namoonni gama biyya alaatiitti godaansi hammaatuutiin wal qabateetiniin kolee gaazexeessitoota irraa ka'eetiniin gaafatameef Dr. Abiy godaansa xiqqeessuudhaaf hojjetaatiniin jirra jedhan. Falli guddaan garuu dinagdee biyyattii utubuudhaa biyyoonni gara biraallee nu gargaaraa jiruudhaan dubbatan Dr. Abiy. በዓለም አቀፍ ደረጃ ሊያግዙን ሊያበድሩን የሚፈልጉ ኃይሎች በከፍተኛ ሁኔታ አድገዋል። ወርልድ ባንክን ብቻ ብንወስድ ላለፉት በርካታ ዓመታት በቀጥታ የኢትዮጵያን በጀት አግዞ ያውቃል። አሁን በሚቀጥሉት ጥቂት ወራት ቢያንስ $1 ቢሊዮን በቀጥታ በጀታችን ይደግፋል። ይሄ ምንድነው? ወደ ሰላም ጎዳና እየገባችሁ ነው። ሰላም ካለ ልማት ይመጣል። ኢንክሉሲቭ ሆናችኋል፣ እያሳተፋችሁ ነው የሚል እምነት በማደሩ ነው። በአውሮፓ በጣም በርካታ ሀገራት ለማገዝ ፍላጎት ያላቸው ፕራክቲካሊ የሚያገዙ በኤዥያም እንደዚሁ መልካም ዜናዎች አሉ። እነሱን ደምረን ደስተኝነትን በሚያረጋግጥና በተባበረ ክንድ ኢትዮጵያን የሚያሻግር ስራ በመስራት ስደትን ግራጁዋሊ እንቀንሳለን፣ ዜሮ አናደርግም። Gaafii gama biraa muummee ministeera Dr. Abiy Ahmediif dhihaate keessaa dhimma namoota lamaarratti gaafiin dhihaateetiniin jira. Pireezidaantii Itoophiyaa kan dur Koroneel Mangistuu Hayilamaariyaamii fi Dr. Sheikh Mohammed Alaamuddin. Dhimma Dr. Sheikh Mohammed Alaamuddiniin wal qabatee waadaan nuu galamullee dhimma keessaa rakkoo waliigaluu hin danda'iniitiin murteensaa hanga ammaatitti barfachuu isaa dubbatan. Koroneel Mangistuu Hayilamaariyaam akkaataa dhiifama kanaan hammatamanii gama biyyaa galuu danda'an irratti gaazexeessitoonni gaafii kan gaafatan yoo ta'u, muummichi ministeeraa labsiin dhiifamaa kuni warreen goolii diimaadhaan himatamanii fi yakka achirratti raawwatan kan hin ilaallanne ta'uu isaatiin wal qabatee Koroneel Mangistuun nagahaan gama biyyaatitti galuu hin danda'an jedhan. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif qindaa'e Muktaar Jamaal, Finfinnee.